Akkas malee sin dhiistu amma Maal wallahi. rakkate? Inuma yaadatta akkas malee. Fiiduu mataa isaa Maal jettan gaa'is mee amma yaayyee mee haala kamiin dhiisuu dandeessa iyyee jaalala isaa kana? Akkamitti jaalala keessa ba'uu dandeessa? Isa kana garaan bishaan ta'e ammas dubbachuu hin danda'u. Amma kanatti hin qaaqaami. Yoo fi nama inni geessisan sana jala dhufe inni bishaan ta'e dubbachuu hin danda'u. Bakka gidduma tokko dugda kana keessa na kaa'a. Bakka kana nama dhukkubaami. Hiddi tokko achii keetuma cicciruuf na jaa bakka. Jaalalti tiruu seentee tiruu baatee kalee seentee kalee baatee jetti. Onnee seentee tiruu baatee tiruu seentee bakka qaama guutuu qabatte amma ishee. Jaalalti isaa qaama guutuu hin waraante bakka hundaa yoo isa argi amma yoo isa argitu qaamni kun guutuun bishaan ta'a. Bishaan ta'a bakka. Wallaahi qaamni kun bishaan Onnee natti dafqa. Dhaati. Jifikeeti bakka waan bakka keessan bakka simmeetii Ammas wayiin siime. Kaayyoo kiyya. Wayiin siime ammas abjuunis na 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 dhufa biseerra. Wallahi ni ulfaata hundaafuu. Ni jaalalli ni ulfaata. Hedduu takka ulfaata Fooloo jaalalli. naa deebise fooloo fooloo Booniin fooloo si deebistee? naa deebiste. Okay, fooloo si deebistee iddaan galaas yaani akkuma goote godhi gadi boonii boonii asaan manadhu ishii akkuma goote godhi yaani boonii walii gala. Ee amma boon inni walii gala sii galee jechuudha. Fooloo naa deebise fooloo walirraa hin qabnu. Okay, okay. Innaa kan siin jedhe illee itti yaada ishii. Biyyee isi biyyee inni hin jira kana isaan dhaqaree tiktaaka numa qaba bara. Tiktaaka kana yoo kana keessaa biyya kana dhaqe kanaanis numa dhufa. Biyya biyya jijjiirachuu qabda. Biyya isaan dhaqaree duban addunyaa kanarra numa jira. Dhiisee deemuufis garaan nan danda'u. Ogguu takka takka hin du'an jaa dhiisee hin du'an hin jaa bara. Bilookii gootee dandeessu harkamaan kun bilook godha. Harki onneen iyyuu birbir jedhe harkamaan kun bilook isa gata. Harkaan bilook gootee dandeessu. Yaa Sorry gooftaa jaa. jaallattu. Rakkoo kana rakkina gurguddaa kanarraan waa'ee isaa yaadannaan qalbiin qabu karaan deemuun beeku nama kana waliin galuun nyaata fadhu. Kan jaalatu Narraan boo ammas waan duraa rabbisuudha. Kan jaalate beeka qubaa jaalalaa. Guyyaa nagayuma hamtuun galgala. Galgala galgala mee akkam si godhame? Yeroo gachiisuuf deema. Gis takka takka sii galee bakka waan biraa dhiiseetiin matuma kiyya kanaaf dhageeffadha taa'ee jabboo taa'ee akkasiif dhageeffadhee dhageeffadhe ofuma kiyya. Ofuma teetiif dhageeffata. Wallaahi sa'aa takka irra taa'eetiin dhageeffadha. Yaani waa'ee muuziqaa jaalalaa dhaggeeffatta? Muuziqaa hedduun dhageeffadhu. Tiktaaka irratti muramuraa dhageeffadha malee sanuu bakka yoo dhageeffadhe qalbiin hoggaasuu isa bira dhaqe. Muuziqaa tokko dhageenyaan qalbiin ni kutte isa bira dhaqe. La ilaha illallah. Kuttee jirta karaa isaatti. Jaalala keessa jaalala keessa dabartee bakka biraa dhaqxe amma. Bakka biraa. Tunoo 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 waan jedhan Gama sanarra saabooyaan bulchine sise qabaa. Tana osoo jaalalli tana osoo jaalalli qabee na tapha tana na tapha tana du. Ani ibiddi jaaladhe sodaadhee nan boo'eetuma nu samalee dubbadhu beektaan eessattuu. Ammoo kun waan Dargaggeessi wanta jaalatte himuu lubbuu himuu. Bana bina jiru na jaalladhe waan jaalladhe biyyaan qabsiise. Hin dubbadhe inni nuna Wallahi jaalladha. akka si boochaa dhiisee gara gara jaalachistee kan akka si boochee lubbuu dhiisee ani akkasumatti hin jiraatti. Natti yoo ta'e annaan dawwala malee isaan dura jaalladha naan hin jee. Osoo naan hin jee. Amma rakkachaa jirti hin jirti mooniin dhiisi. Ani isaan dura naan jere eeganii eeganii naan jeen jaaladhe. Sasanii anumaaf hin dawwallettee. Nan barbaachisa dubbachaa. Itu rakkoodha wallahi ku ani imma na dhageeffadha warra jala jirtan. Kan isin hin feene yoo isin hin feene kunis achi haa gubatu jalaan kaasina. Waliin gubaddaa tattaa miseenjira keessa miseenjira keessatti dantaa kaayina haa gubatu namoo. Wallahi gubannee bara. Leelloo ati takkaa jaalattee akka ishii kana taateen hin beektu? Ani akkami beekaa jaalatu biyya gisa gisuma inni sagal lama isaa gisuma inni dubbatee yaadadha malee inni qonnaan ni irraanfadha. Amma yaani ishii amma jaalala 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 fokkataa santu qabee bara ishii. Jaalala isa nama hin raffisne sana. Isa bakka halkanii guyyaa addaan si wallaalchisu sana. Isatu qaba jechuudha. Waa bakka onnee guutuu jaalala. Kan beekaa. Dhugaa rabbi gara halkan misaan jira sana rabnaa naa dawwalti beekaa. Yoo naa dawwaltu irriba afaan sile. Acha gara. Faamiliin qobli naa wallaan biyya takka akkana gochuuf yoo qobli hin jiru. Ii harrabtee jirtu lafa haatee muzammil jettee beekaa. Miskiina dhugaa rabbi garaa nama nyaatti wallaan. Ijoollummaa sani qabe isaan madara takkaa hin qabin sana. Ani barkis takka takka wallahi laaziim sa'aa lama caalaa yoo waa dalagu jiraadhe dalagaa san dhaabeetiin taa'ee dhageeffadha akka kan hin rafeen sa'a bakka isaa irratti dhageeffadhu sun akka waan hin rafeeti. Wallaan dhugaa naa bargaa teessee gisee teessoo osoo dawwalee yeroo takka na bira taa'ee garuu rakkoon qabu dhaggi lubbuun. Jaalette innaa wanni amanu qabdeeti amma inni jaartii qaba. Garuu yoo kalama daansi godhachuu samaaya xiqqoo yaalii godhu qabu ture akkam jettaan. Haala Dhugaadha wallahi yaani ani bakka laazima itti yaaduu qaba waan kana jedhee ilma namaati bara. Amma walaa mucayyoon sun teenya yoo miidha. Anillee naafisiin tokkuma beekaa wallaa. Tazaa garaa na nyaatti yeroo takka takka faa wallaa osoo teessu kanatti osoo ija keessan eegduu osoo walitti haasofnu faannisee waan gochuuf hin beeku maal guutee kaameeraa qabte. Innaa yeroo isa yaadatte waan qabdu jaartii lama dhaan kan godhatutti. Ani hanga danda'uun garuu nan yaala atillee isii jajjabeessi. Isii jajjabeesse ishee ati. Yaani akka isii waan biraa ofirraan hin kenne. Jaalalti tun beeki yoo osoo amma inni waa jedheeni amma fiidee waan biraa ofirraan ga'uu dandeessi. Ati jajjabeesse ishii hubadhu sirriitti. Ani hanga danda'uun. Yeroo takka takka yeroo teessu akkas waa'eetti yoon ka'ee fajjeesee deemee wati beektaa yoon isa dhiisee deeme achi gadi sinni jiru qabeen taa'e. Walla bari namni ta'e fajjeesee kaa'u deemee taa'u. Nama ariifachiisu kanarra. Yaani haalli isiin amma jaalala kana dhiistuun jiraayyee karaan jiraata. Isin jaalala jalqabaata jaansan tanuma dura jaalatan ta'an tanuma isa dura akka waan uumaa hin jaalatin na fakkaata. Biyya kana hoo akka gadi furtee osoo baate akka maal jettaa? Tanallee yaaduu jira amma ani akkamiin jaawee isaa yeroo takka takka wallaa lubbuun shayxaana yoo sibbafaa dhaggeeffattu nafsee waa hedduu si yaaddi. Lubbuu fi dabarsu lubbuu si faayoo miti maal faaya shakka malee waan biraa miti. Anallee na qabee beeka akkatti jaalalli akka ajaa'ibaatti. Jaalalli maal akka nama godhu nan beeka. Dhugaa haalitti bulchee beekaa takka. Eh? Jaalalli si qabdee bulchee beekaa. Eeyyoon Wallaa. imimmaan kana of keessaa saafee beeka dhugaa boo'ee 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 boo'ee. Ati qadiis jaalalli si asila jiraattoo qoolse. An seenaan iyya guyyaa biraa isinitti hima jaalalli maal akka taate. Gaafa Asmishaa fi Muzammil wal argatan an seenaa kiyya isinitti hima dhugaa. Akkamitti akka fuudhan. Jaalalli akkamitti akka na qabu. Kaalee saayiba keetii yaani shari'aan afur ayyamtee beekaa. Keessaan dubbisiisi ishee si mijjate. Nin bu'a. Ayyee ayyee ayyee. Ni yaalla inshallah. Eessa deemtaan? Waan akkallee godhuuf deemu akkamatti bakka. Dalagaa kan banne. Atilleen guyyaa sana lafa ta'a. Innaa haalli makka. Ani birsuma jalatti rakkadde yoo jira rakkadde anaa jaalalli qabdee si jaalalli qabdee nan Yoo gaafata. baay'ee dhaqee jaraa natti ni boocheetti wanti jara baay'ee irra jaraa natti miseen jara keessa gabbuunaan naa beekte akkamitti jedhu. Wallahi na baay'ee jaalatamu baay'ee tuni. Namni isii baay'atu namni isii jaalatu baay'eedha. As bishaan namni isii jaalatu baay'eedha. Isin garuu inni isii Namni ishee jaalatu ni jira yaa miseen jara keessaa jira namni isii ni jaalatu jamtu malee. jira. Kutaa Oromiyaa kana guutuu keessaa amma kan isii jaalatu laba kutaa 11 keessa. Kaaka du'aan isii jaalatu jira. Jimmaan keessa amma mucaan tokko mucattii muzammil irraa maraatu san jaalatu jedhee maraachaa jira. Natti himi. Neen yaani akkasuma shawaa keessa illee ni jira. Lajee haalli kanuma gandaatu kan isiin ajii kan calkinii guyyaa rakkatee uummata kana dubbisi joon inni bira jira. Kazaan ni yamtu kun godharreen. Bara. Jirtuun diiramatti hin bakkaantu. Hirkisaa viidiyoo irraa waraabee tiktaak jala geessa. Namni kun ana jala bu'ee garuu namni na jala qofa hin jiru. Namni kun tikkaan na jala bu'e kan na jala bu'e. Hundaaf rabbiin si haa laaffisu dhugaa rabbi. Haga dandeessu ni mokorra qalaasa ishee homaa yaadina. Innaa foroo isinii deebisee jira. Keessa illee yaanii bakka guruppii isiniidha rakkoon qabu zambileetti. Ishii Ayyaan kan godhin rabbi godhin. Amma tikkaas godhi gadi ganillee gadi irraa taphadhatillee. Ayyee ayyee galgala walitti jechaana kalaas. Ayyaan lan baay'ee qaban. Asmee asaan deemtee dawwalaa. Jaalaltii waa hedduudha matti. Sanuu sirba faraan baddeessaan dhageeffatina ishii eessarraa fagaadhu silkii kee keessa iyyuu haati. Isii yoo ta'an sirba faraan baddeessaa sana dhageeffattee maraataatti kanatti. Dhageeffatee sirba jaalalaa tuqiti. Akkasumallee hin ta'u. Warra sagalee nyaataa. Sirba faraan baddeessaan dhageeffatina asii shaashii irraa fagaadhu. Isii qabee kaa'atoo. Inkit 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 na godhe na qabuu keessa galee bakka 10tti yaani ol jedhee yeroo tokko ani jaalalaan qabame akkanatti yaani duujan ol jedhee deemuu dadhabe. Yaani bakka duuja kana na qabe yaani damma. Waan akkana dhufe fakkaata. Yaani bakka ol jedhee deemuu dadhabe maaliif onnee lapheen kun na dhukkubaa jaalalli waan na qabeef jecha yaani duudi illee na dhukkubaa akkanatti bakka ol jedhee deemuu danda'u akkana gad jedhee deemu. Yoo ol jedhe onneen na. Akkana ganaa si qaba ganaa si qaba. Hunda keessanuu ganaa qaba. Kijibaa miti wallahi wallahi kijibaa miti qorraa. Qorratu na qabe. Qorra duuda qorra nama qaba. Laa wallahi jaalalluma jaalalli duuda nama kutaa wallahi duuda kana biraa waa nama kutaa mata jaalalli yaani duuda kana biraa waa sisi kana. Ee badee duuda duudatu na cite gise jedhee mucaan tokko moo hin argine waan ati na goote moo duuda na cite wallahi dhuguma yaani duuda kana biraa waa jirani. Sabboonto okay. Ile horo. Inna bakka duuda kana biraa waa sisi kana. Igalee jaalalli hamtuudha. Nama jaalatu sana yoo argitan bula misaalee garaan kun sirifata jettee akkuma akkanatti gaafas dammoo duuda kana biraa sitti beeksisa. Simboo jirtaa? Simboo tana beeka koloo jaalala. Jaalala nama jaalate bicha beeka walumaa galatti. Kan jaalate beeka gubaa jaalalaa Kan jedhu san sirba jedhu san dhageeffadhaa. Jaalala nama jaalatetu beeka. Miindaa jaalalaa teessinyaa jaalallee nama jaalatetu beeka. Okay? Namni kun waan beeku.